Instituutiin qorannoo qonnaa Oromiyaadhaa gosoota shanyii filatamaa 34 ta'an ifoomseeti jira. Guutuu gabaasa kana Girmaa Guddisaa akka itti aanutti isinii dhiyeessa. Instituutiin qorannoo Oromiyaa foorumii gamaagama sadarkaa biyyoolessaatti bitootessa 26-27 bara 2016 magaalaa Bishooftuutti gaggeeffameen sanyiiwwan filataman 34 fayyadamtootaaf ifa taasisee jira. Instituutichi kana kan ifoomsee ibsaa har'a waajjira isaatti miidiyaaleef kenneen yommuu ta'u, sanyiiwwan fooyya'an haaraan ifooman kunneenis sanyiiwwan wabii midhaan nyaataa mirkaneessuuf oolan, sanyiiwwan alergii fi midhaan alaa galan hambisuuf oolanii fi sanyiiwwan nyaata beelladotaaf kan oolu ta'uun ibsamee jira. Ibsa kana kan kennan Daayirektarri olaanaan Instituutichaa obbo Tashoomaa Boggaala. Instituutichi sanyiiwwan fooyya'oo akaakuu garaagaraa haaraa 34 waggoota 10 as qorannoo isaanii gaggeessaa ture foorumii sadarkaa biyyattii abbaa taayitaa qonnaa Itoophiyaatiin akka biyyaatti sanyii gadi lakkisiisuuf bitootessa 26-27 bara 2016 magaalaa Bishooftuutti qophaa'e irratti sanyiiwwan fooyya'oof haaraa midhaan nyaataa 27 fi kan nyaata beeladaa 7 walumaa galatti 34 gadi lakkisiisee jira. Sanyiiwwan kunneenis bara kanarraa eegalee baay'ifamanii hawaasa bira ga'uun galma yaadameef akka oolan ni hojjetamaa jedhanii jiru. Sanyiiwwan wabii nyaataa yookiin uummata keenya baay'achaa deemu kanaaf oomishtummaadhaan kan wabii nyaataatiin baay'isanii gargaaruu danda'an baay'inni isaanii 8 midhaan alergeetii, midhaan alergee fi kan alaa galan kan bakka bu'anidha jechuudha. Kun jechuun midhaan kun nyaatamanii wabii nyaataa keessatti gahee hin qaban jechuu miti, garuu irra caala kan biyyi keenya alatti ergattee ittiin doolaara argattudha. Oomishtummaa beelladarraa argamu fooyyessuudhaaf fudhaa ta'e kan argamu sanyii fooyya'aa nyaata isaaniiti. Sanyii horii fooyyessinee jirra. Sanyiin horii fooyya'e kun nyaata fooyya'aa barbaada. Kunis qorannoodhaan geggeeffamee sanyiin filatamaa nyaata isaaniitiif ta'u waggaa waggaadhaan ba'aa jiranii bara kana instituutii keenya keessatti sanyiiwwan haaraa nyaata beelladaatiif ta'an 7 ba'anii. Qorannoo gama kanaan gaggeeffamu kan eegalee waggoota 60 lakkoofsu kan himan obbo Tashoomaan sanyiiwwan hedduun waggaa waggaan ba'aa turuu eeranii jiru. Garuu adeemsa jijjiirama amma keessa qorattoonni haalli itti hojii qorannoo kana saffisaan gaggeessaa jiran fooyya'aa waan dhufeef instituutichi erga qorannoo gaggeessuu jalqabe waggaa tokko keessatti sanyiiwwan akaakuu 3 gurguddootaan 34 baasuun isaa jalqabaa fi seenaa haaraadha jedhanii jiru. Sababbiin isaas adeemsa kana duraa ture waggaa tokko keessatti sanyiiwwan 3 qofa baasu waan ta'eef akka teessimamee jira. Sanyiiwwan filataman kunneen qorannoo xiyyeeffannoo qabuun kan argamee fi rakkoo jireenya uummataa fi qotee bulaa faayidaa waaraa akka qabu Daayirektara olaanaan Instituutii qorannoo Oromiyaa obbo Tashoomaa Boggaaleen ibsa miidiyaaleef guyyaarraa laataniin ifoomsanii jiru. Sanyiiwwan kunneen yeroo gabaabaa keessatti bakka isaaniif filatame geeffamuun qotee bulaaf kan raabsamu taas jedhanii jiru. Biiroon Instituutii qorannoo qonna Oromiyaa gosoota sanyii filataman kanneen kan hongee danda'an kan rooba dandamachuu danda'anii fi yeroo dheeraaf kan turan akkasumas yeroo gabaabaa keessatti oomisha sadarkaa olaanaan argamsiisuu danda'anidha jechuun obbo Tashoomaan kan dubbatan. Warri pirootiiniidhaaf barbaannu pirootiinii dabalataa reeshiyoo isaatiin kan duraarraa kan fooyya'e ta'uu qaba. Dhukkuba haaraa dhufuu fi jijjiirama qilleensaas dandamachuu qaba. Dafee ga'uu qaba. Iddoo bokkaan irraa caamu irratti kan dafee ga'u ta'uu qaba kan sanyii duraarraa. Iddoo bokkaan itti dheeratu keessattuu gara lixa Oromiyaatti immoo kan rooba dandamatu yookiin roobaan baay'ee kan hin miidhamne yookiin immoo otoo roobni jiru kan hin geenye kan duubatti hafu sanatu filatamee haala kanaan sanyii filatamaa ta'ee mirkanaa'a jechuudha. Qorannoon tokko sanyii hoggaa baasu tokkoffaa agiroo-ikooloojii isaa wajjin hin baasa. Bakka inni ta'u, godina inni keessatti ta'u, altituudiin irratti ta'u, haala qilleensaa inni irratti ta'u, biyyoo inni irratti ta'u sana wajjiniin ba'a jechuudha. Sanyiiwwan asirratti ilaaltan kun kan isaan mirkanaa'an tokkoffaa agiroo-ikooloojii bees bakka isaan itti oomisha ol caalmaa argataniitti sanyiiwwan duraanii mo'atan keessatti kan isaan oomishtummaadhaafis kan gadi lakkifaman jechuudha. Buna dhukkuba dandamatuu fi yeroo dheeraa turu akkasumas sanyiiwwan kanneen akka qamadii, garbuu, roozaa fi kanneen biroo lakkoofsa 34 ta'an qonnaan bulaaf ni kennamaas jedhamee jira. Waan qorannoo kanaa keessatti saayintistoonni abbaa taayitaa galteewwan Itoophiyaa, ministeera qonnaa, biiroo galiiwwan Oromiyaa fi qaamoleen dhimmi isaan ilaallatu hundi shoora olaanaa fi aantummaa nutti agarsiisaniif galata qabu jechuun Daayirektarri olaanaan Instituutii qorannoo Oromiyaa obbo Tashoomaa Boggaalee ibsa miidiyaaleef laataniin ifoomsanii jiru.
Sanyiiwwan filataman haaraa fooyyanii uummataaf ifa taasifaman kunneen bakka sadiitti kan qoodamanidha. Isaanis sanyiiwwan midhaan wabii nyaataa 11 kan ta'an, sanyiiwwan midhaan alergii akkasumas alergii hambisan 19 fi sanyiiwwan nyaataa beelladaa 7 fi walumaa galatti sanyiiwwan filatamaa 34 ta'uu isaanii himamee jira.